dhibbi kun lamaadha. Shantama tuutaa barbaanna jechuudha. Amma baca haala kanaadhaan hojjenna jechuudha. 70 jala meeqannaa jala sadeenna. Akkan jirtu hordoftoonni fi kabajamoon chaanalii Learnejuu chaanaliin kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe share tolchaa gaaffii yaada qabaatan karaa koomentiidhaan nu beeksisuu ni dandeessu. Viidiyoon kun barattoonni hedduun nu dalaga barnoota herregaa maaliif dhaaddeedhaa turtanii so kunooti viidiyoo haaraadhaan dhunnee jirra. Hundi keessan subscribe share like tolchaa akka nu jajjabeessan isan gaafanna. Kallattiidhaan gara viidiyoo keenyaadhaatti haa ce'en. Qubee deebii sirrii qabate filachuudhaan waraqaa deebii irratti gurraachisedha. So amma deebii sirrii ta'e filannaa jechuudha. So kana akkuma beekamu gaaffii isa tokkoffaa kanaan dura ministirii irratti isanii dalagee jira. Amma lakkarra deebii rakkoon qabu jechuudha isaniif hojjedha. Maal jedha? Lakkoofsa duwwaa tuqaa 3 6 bifa firaakshinii yoo ibsamu kam ta'edha. Akkuma beekamu tuqaan booda jechuudha. Dijitii meeqatu jira? Dijitii 2 3 6. So tuqaan booda dijitii 2 yommuu ta'ane tokko 2 maan jennee jalqannaa 10 jennee 10 dhibba jenneetidha jalqannoo jechuudha. So kana waan ta'eef maan tolchina kana 36 fudhanna yookaan 3 fi 6 fudhanna jechuudha. 36 jennee jala meeqa jennaa? Jala meeqadha? Tuqaan booda dijitii 2 waan ta'eef dhibba jennaa jechuudha. Amma waan tolchina salphisne jechuudha. 36 kana woosaniif isa rakkise lamaadhaaf hiraa jechuudha. Akkasanii salphatu 18 ta'a. Dhibbi kun lamaadhaaf 50 ta'a. 18 kun lamaadhaaf 9 ta'a. 50 kun lamaadhaaf 25 ta'a. So deebiin keenya isa kamidha? 9 jala 25 jechuudha. So deebiin isa baratti jiru kun deebii sirrii qabatee jira jechuudha. Yoo aan akkuma beekamu yoo aan walqixa a ba ca yoo ta'e tuutiin kun tuuti aan citoota sirrii tuutaa meeqa qabaa'edha. Amma fakkeenyaaf cita sirrii baay'ina cita sirrii oo barbaannu akkas tolchina. Jennaa achiin booda kun baay'ina miseensa jiru baay'ina miseensa kana inni tolchine hir'isuu meeqa jenna? Tokko jenna jechuudha. Gaafa cita tuutaa barbaanna ammoo akkas jennee inni citoota tuutaa barbaanna jechuudha. Amma kana maayineessi kan jenneefi maanifi fakkeenyaaf aani cita sirrii haa ta'uu waan hin dandeenyeef jechuudha. Aan cita sirrii haa ta'uu waan hin dandeenyeef tokko hir'isne jechuudha. Amma haala kanaadhaan bakka inni kana maan baay'ina miseensa jechuudha. Miseensa meeqa qaba? 3 qaba. Bakka buusnee qofa hojjenna jechuudha haala salphaa ta'e. Am formulicha kennan lamaan bakka naa kana amma baay'ina miseensa meeqa? 3 mati jiru. 3 achiin booda hir'isu meeqa? Tokko jechuudha. Amma barattoonni hedduun kan dogongoran 2 baay'isuu 3 yookaan hir'isuu tokko fayyadamuu danda'an. 6 hir'isuu tokko 5 faa kan fidan jiru. Akkas osoo hin taaneeti 2 kana mataa isaadhaan yeroo 3 baay'isu jechuudha. Kana jechuun 2 baay'isuu 2 baay'isuu 2 hir'isuu meeqa? Tokkooti. 8dha. 8 irraadhaan gaafa tokko hir'isnu meeqa ta'a? 7 ta'a jechuudha. Cita sirrii aan citoota sirrii 7 qaba jechuudha. Tuuta meeqa qabaadha? 7 qaba jechuudha. Kan biraa immoo cita tuutota ammoo meeqa qaba? 8 qaba jechuudha. Maayinesiin hin jiru. Kunoota akkuma kana formulaa kana akkuma argitan 2 inni meeqadha?
sadii matire sadii tolchina beeka akkasuma lama kana yeroo meeqa baay'isu yeroo sadi mataa sanaadhaan jechuudha. Meeqa ta'a? 8 ta'a jechuudha. Yoo ciitoota tuutaa ta'e cita sirriba ta'e ammoo 7 ta'a jechuudha. So haala kanaadhaan deebiin isa irratti jiru kun deebii sirrii kan qabateedha jechuudha. Karaa biraadhaan haala kanaadhaanis hojjetuu ni dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf aan tokko en aan miseensa keessa waan jiruudhaaf kana malees baalleen meeqa? 2 isaan qofa laakkaa'uu qabu meeqa? 3 fi baay'een ammas baay'ee jechuudha. Meeqa? 4 kana malees caa meeqa? 5 kana malees caa indagatina kana baacaa eeshi kana malees baacaa jedhuu hin dandeenyu. Maal jenna? Tuuta duwwaate jechuudha. Amma kana jechuun maal jechuu sanii fakkaata milaakwa tokko lama 3 4 5 6 7 jechuudha. Kana aan miseensa tuuta maalita? Tosoo inni sirrii miti sirriidha. Kana malees baacaano innis achi keessa ni argama. Garuu aan cita sirrii ta'uu hin danda'u jechuudha. Mallattoo cita sirrii kanaadha. Kan cita tuutaa immoo kanaadha jechuudha. So haala kanaadhaan akka hubattan nan barbaada jechuudha. Gaaffiin inni sadaffaan immoo yoo baay'inni miseensa meeqa? 30 baay'inni miseensa 15 kibabaan 10 makoo maal ta'a? Makoo baay'ina makoo argachuudhaaf baay'ina miseensa ida'uu baay'ina miseensa hir'isuu baay'ina miseensa kibabaa jechuudha. Haala kanaadhaan hojjenna jechuudha. Foormulaa isaa kanaadha. Daftara keessa yookaan daftara yaadannoo qabaatan irratti barreeffadha saniif faayidaa waan ta'eef kanaafuu kana barbaadan hin jedha makoo jechuudha. Isaan beennu maan goona jennaa walqixa jennaa achiin booda baay'inni meeqadha? 30dha. 30 baay'inni miseensa meeqadha? 10 fi 5dha. Kibabaan meeqadha? 10dha. Hir'isuudha kunoo hir'isuudha iddoo kana hir'isuu fayyadamtan hir'isuu meeqa? 10 jennaa. Yoo walitti deemnu meeqa ta'a? 40 fi 5 ta'a. 45 irraan 10 yoo hir'isnu xaan kenna meeqa ta'a? 30 fi 5 ta'a jechuudha. So meeqadha? 30 fi 5 jechuudha. Deebiin isaa kamidha? Isa caarratti argamu kanaadha jechuudha. Gaaffiin inni afuraffaan immoo tuuta furmaata hima walqixa 3 hir'isuu 6 gati sirrii walqixa 15dha. Kana immoo karaa ittiin barbaadnu sirriitti saniif ibsuu waan barbaaduudhaaf sirriitti kana qabadhaati amma gabatee adii irratti isaa hojjan. 3 hir'isuu meeqa? 6 walqixa meeqa? 15 jechuudha. Amma kana homaa isan gati sirrii keessan lakkoofsa tokko poozitiivaan ba'a. Sirriidha poozitiivaan ba'a. Lakkoofsi kamuu poozitiivaan ba'a. Garuu amma iddoo kana jijjiirama waan qabuudhaaf poozitiivas ta'e homa tokko hin tunnu kallattiidhaan baasa. 3 hir'isuu meeqa? 6 jennaa walqixa meeqa? Kun meeqadha? 15 karaa tokkoffaa. Karaa lammaffaa immoo 3 hir'isuu meeqa? 6 walqixa negatiiva 15. Amma karaa lamaan kanneen fayyadamneeti hojjetuu ni dandeenya jechuudha. So amma haa hojjennu. Karaa jalqabaadhaan 3 hir'isuu 6 walqixa meeqa? 10 fi 5.
Amma maan tolchina iddoo kana maan hir'isuma tire as guloo dhufu positive ta'a jechuudha. Ida'oo meeqa 6 ida'oo 6 jechuudha. Meeqa ta'a 20 fi tokko ta'a. Walqixa meeqa 3 ta'a jechuudha. Xaa kana qofaatti hambisuudhaaf jala meeqa innaa jala 3 innaa gamalachuudhaan jala 3 3 badaa xaan meeqa ta'a 7 ta'a jechuudha. Karaa lammaffaa laadeenu karaa lammaffaa 3 ta'a hir'isuu 6 walqixa meeqa negatiiva 15ti. Maangoon akkuma amma positiva 6 positiva 6 ta'a. So akkuma beekamu 6 irraadhaan 15 gaafa hir'isne meeqa ta'a negatiiva 9 ta'a jechuudha. Negatiiva 9 walqixa innaa kummaadhaan 3 ta'a. 3 ta'a innaa achiin booda gatii xaa qofaatti hambisuudhaaf jala 3 jechuudha gamalachuudhaan innaa jechuudha. Jala 3 3 badaa xaan keenna negatiiva 9 3dhaaf negatiiva 3 ta'a jechuudha. Amma gatiin xaan keenna meeqa negatiiva 3 fi positiva meeqa 7 jechuudha. Amma gatii xaa kana bakka buusneeti haa mirkaneessinure. Sadii xaa bakka xaa meeqadha positiva 7dhaan positiva 7 ida'oo meeqati ida'oo 6 hir'isuu sorry ida'oo moti hir'isuudha. Hir'isuu meeqa 6 achiin booda walqixa meeqa 15ti. 21 ta'a 21 irraadhaan 6 hir'isnaa walqixa 15 ta'a. Meeqa ta'a 15 ta'a. Walqixa 15 ennaa gati sirrii keessaa ba'u meeqa ta'a 15 walqixa 15 ta'a jechuudha. Isa lammaffaan laa hojjennume. Xaan keenna negatiiva 3dha suni negatiiva 3 ennaa hir'isuu meeqa 6 ennaa walqixa meeqa 15 ennaa jechuudha. Achiin booddee meeqa ta'a kun negatiiva 9 ta'a. Hir'isuu meeqa 6 ennaa walqixa 15 ennaa negatiiva 9 irraa negatiiva 6 hir'isnu negatiiva meeqa ta'a negatiiva 15 ta'a jechuudha. Gati sirrii 15 ennaa yoo kun ba'u meeqa ta'a 15 ta'a walqixa 15 jechuudha. So gatiin xaan keenna sirriidha jechuudha. Amma deemneeti haa filannu gatii ta'a. Aan negatiiva 3 fi 7dha. Deebinuu isa hameedha isa irratti jirudha jechuudha. Baan lamaanuu positiivaadhaan ta'u baan caan ammoo negatiiva 7 fi 3 ta'a negatiiva 7 sun taaneeti positiiva 7dha kunis hin ta'u. Daan immoo negatiiva 3 negatiiva 3 hin ta'u jechuudha. Deemni isa irratti jirudha jechuudha. Dhimmoota armaan gadii keessa dhugaa kan ta'e kan ilaaltanii kan biyya darbe irratti illee kan dalagnee jirra jechuudha. Kun wanta barbaachisu hin jiru. Isanummaan kana hojjedhaa fi deebii isaa koomentiitti naa ergasanii jechuu barbaada. Sababni isaa irra deddeebineeti kana hojjanneerra waan ta'eef yoo viidiyoo hin laallammoo viidiyoo ka hojjettan san nuu ergaa nuu dhunne yookaan nuun galooyettan koomentii jalatti liinkii saniif kaachuudha. Viidiyoon keenyarraa kana fakkaata jechuudha. Chaanaliin kun chaanalee haaraa waan ta'eef subscribe share tolcha. Gaafii yaada qabaattan garaa koomentiidhaan nu beeksisa. Viidiyoo birootiin hanga walitti deebinutti nagaan naa turaa naa jiraadhaa.